Baabu izaalati najaasati, baabni kun najisa firraa deemsisuudha nutti dubbatan jee, baaba najisa firraa deemsisuuti jee. Baabu izaalati najaasati, najisa firraa deemsisuuf baaba jeeni. Najisa deemsisuu, najisa jechuun maa yamna'u sihhata salaatii ni jedhan, waan fayyaa tahuu salaataa dhorkaatiini najisa jedhan jechu. Hayya, annajisu lughatan alkhabathu, waanuma wasakaatii ni jedhan. Wasxilaanitti maa yamna'u sihhata salaatii, fayyaa ta'uu salaataa waan dhoorkuu ni jedhani. Qaama ofiirraa deemsisuu, huccuu ofiirraa deemsisuu, dirreetti salaatturraa deemsisuuf baaba jee. وبيانها. وبيانها، najaasaa sun bayaansuufi baaba jee. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، Anasoon ilmi Maalik jee، سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii ni gaafatame jee. عن الخمر. عن الخمر jechuun farshoorraa gaafatame. تتخذ. تتخذ jechuun tan taasifamtu jeeni. خلا. خلا jechuun khaltan taasifamtu, tan qabbaneessifamtu, waa itti laaquudhaan takal godhan, farshoon sun ni xaaramti moo hin xaaramtuu jedhanii gaafatanii. قال. قال، nabiin ni jee duuba، لا. Laa, hin xaaramtu jeen, laa jeen, hin xaaramtu. أخرجه مسلم. إلا إذا تخللت بنفسها jaaniini, yoo lubbuu siitiin gartee gaammoo qabbaneeffamte malee, yoo lubbuu siitiin qabbaneeffamte malee gartee gaa waan xaaramne jaaniini jeeni. أخرجه مسلم. Ah? أخرجه مسلم. Adi farshoon najisa jechuuf fide. Ee, najisa jechuuf jiraame kuna. Farshoon kaa'ee kun agartu. Dhuguun siitis haraami. Si xuyxuus najisa jechuuf jira. Huccuu ofirraa dhiixa. Gariin ammoo najisa gartee maanawiyyi malee hisiyyi miti warri jeeni jira. Najisa maanawiyyiidha. Keessumatti najisa malee ishee hamtu jechuudha. Fokkottu jechuu malee gubbaan huccuu osoo xuyxee najifamtu warri jiru ni jira. Ammoo ni najifamtutti irra jaba warri fuqaa, warri mazhaba Shaafii najisa uma jedhanii. أخرجه. Najisa najisuma qabadhu haa, farshoon farshoo hamtuudha. Amma yoo farshoo kana si as facaasa, waan san firraan deeyxooti. Firraan deeyxuu hin jeen. Ni deeyna, ni deeyna. Ee, ni ajoyti bar wasakha. Hayyee, gaafa khal taate immoo xaharamte jeen. Gaafa ifii khal taate, oguu ifii khal taate qabbaneeffamte xaharamte. Gaafa nama farsheessitu sana ammoo najisuma jennaanii jemaatti. Ee, najisa moo xahara moo najisa irra gaafata. Laa jeeni bar, hin xaharamtu jeen. Najisa jechuu gartan kan isa eegus. Najisummaa irra gaafatan jechuu kanna. Baabni musannifeenoo maal irra fidate? Ahmad ibn Hajar al-Asqalaaniin baaba maalii keessa fidate? Baaba إزالة النجاسة وبيانها mire. Tusi bayaan seqa. Musannifee kanarra waa beeyna. Tole. أخرجه مسلم والترمذي وقال حديث Akka lamaan si himee حسن bar. صحيح. Najisa maanawiyyi malee isijii miti, huccuu si tokkoof hin xaarattu warri jees jiraan sin jee. Ammoo najisa guutumatti maanawiyya wa hisiyya nuttuu lachuutu najisa, huccuu nama ta'u ofirraa dhiqan warri fuqahaa kana ja'a, kanaarra qooqaan sin jee bar. Maali, waan takka firraa eeguurra wayya moo laaffachuurra wayya? Firraa eeguurra wayya. Gaarii. أخرجه مسلم. أخرجه مسلم، مسلم odeesse, Tirmidhiin illee ni وقال odeesse. حديث حسن صحيح. Hadiisni hasanii sahiha jeen jee. وعنه قال، لما كان Yogguu ta'e، يوم خيبر، guyyaan lola Khaybaraa hoggaa ta'e، أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni ajaje. أبا طلحة. Abaa Talaa ni ajaje. فنادى. Ni lallabe duuba. إن الله إن الله، rabbiin jee. ورسوله. Maaltu kana godhatata? Waan wantoota digum duraa jette jirti. Haa, qabu isinii dhabu jireni. إن الله، rabbii fi rasuulli isaa. ينهى. ينهاكم، isin dhoorkan jee. ينهاناكم. Eh? ينهاكم. ينهاكم، isin dhoorkanii. ينهيانكم. ينهيانكم، isin dhoorkan jee. عن لحم الحمر الأهلية. عن لحوم الحمر الأهلية، foon harree mana galtuu nyaachuurraa isin dhoorkan. فإنها رجس. فإنها، isiin tun رجس jee. Foon harree mana galtuu nyaachuun dhoorkaadha. فإنها رجس jee, nama harree. Isiin najisaa jeen, ركس, riwaayan garii ركس رجس, lachuu tokkuma, harreen najisa, xaharaa miti jechuu nama agarsiisa. Furrunqoon sii hoo, takkaa'uu gororri sii hoo yoo ja'an, takkaa'uu maniyyiin sii faanoo yoo ja'an, irraa tiifamuu hin dandeenyi. Harreen furruq namanni jetti. Akkam meedha jennaan wanni irraa tiiyfamuu hin dandeenye uzrii irraa godhama ma'zuur jaan. Furrunqoon siifaan, dafki siifaan uzrii irraa godhama jaan. Ammoo sanumaahuu ofirraa eeganii irraa dhiqatan awla irra caalaadha. Innahaa rijsu waan nabiin jeef isiin najisa eega jee. Harreen najisa eega jaamte furrunqoo siitiis, fincaan siitiis, aannan siitiis, maniyyii siitiis, dafka siitiis firraa eeguu gaarii jee. Haa ulamaan gariin ammoo fatwaa irratti maal jedhan? Wanni irraa if tiisuun hin danda'amne harree mana hojii galanii ni fe'atanii itti haajamanii furruq nama yoggoyyu ni etti furrunqoo namni sun ofii irraa godhama ma'zuur dhiifama irraa godhama jedhan laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'ahaadha firraa eeguun hin dandeemtu jedhaniiti fatwaa kana godhanii ulamaan keenya shahaadamtuu lafaa rabbi rahmataa godhuufi akkasuma enna nutiis uzriin irraa godhamti. Uzuriin irraa godhamte aannan harree moo? Qaqqee jaaniiti. Ka dhugee jira? Qaqqee jaaniiti. Akkeef da'oo jedhanii moo? Uuy. Inna Allah lam yaj'al shifaakum fiimaa harrama alaykum. Wanni haraam takka hundi dawaan qabdu majii. Muttafaqun alayhi. Guututti wanni harreen qabdu guututti haraami. Wanni loowwanii fi re'een qaban guututti haraami. Udaan siitiis, fincaan siitiis, aannan siitiis, re'ee, gaalli foon sii nyaatan wanni isiin qabdu guutumatti xaahara. Wanni foon sii haraamii wanni najisaa tuni wanni isiin qabdus guutuman najisa. Gaari. متفق عليه. متفق عليه بخاري مسلمي قبا. وعن عمرو بن خارجة رضي الله عنه عليه وسلم. Ergamaan gooytaa nu gorse. بمنن. Minan nu gorse. وهو على راحلته. Haala ashaa isaarra taa'uun nu gorse. ولعابها. Haala gororri ashaa sanii. يسيل. Yasiilu yaa'uuni. على كتفي. Ceekuutiyya lamaan irratti haala na yaa'uuni. أخرجه أحمد. Ahmadii qaba kunuu ceekuu alaal amma gororri gaalaa xahara ta'uu nama agarsiisa. Wanni foon sii nyaatan mafhuuma kanarraa fudhannee wanni foon sii nyaatan gororri siitiis xaharaa fincaanii fi udaan sii fincaan sii aannan sii hadiisa biraa keessatti dubbatee uka dhugaa kan nabiin jee dawaadha. Haaya. أخرجه أحمد والترمذي وقال أخرجاه jettu أخرجه jettu. أخرجه أحمد. Ahmad odeeyse. والترمذي. Tirmidhiin illee ni odeeyse. وصححه. Sahiha jeen ammoo. وعن عائشة رضي الله عنها قالت. Ittiin dheereessinii qaalanni jetteeni. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan gooytaani tahe. يغسل. يغسل kan dhiqu المني. tahe. Almaniyya maniyyii kan dhiqu tahe. ثم يخرج. ماء مزج لزج يخرج بتدفق وتلذذ وله رائحة جانين يعرف به. Maniyyii jechuun bishaan uutaalaa tahe mimmi'aa fi utaalchaa wajji kan namarraa bahu ammoo hodhannaawaa wal qabaa taheen ijaan maa'un lazijun mazijun bishaan mucucaas qabu ka ammaas wal qabiinsa qabu hodhannaawaa janiin yakhruju kan bahu bitadaffuqin utaaluudhaa wajjin wataladhudhin mimmi'aawudhaa wajjin walahu raa'ihatun yu'rafu bihaa shurufkaa takkallee ni qaba ta isiin beekamu shurufkaa qooshaa qamadii takkaa shurufkaa qooshaa daqiiqaa qaba maniyyiin hogguu namarraa bahe. Maniyyiin sun xaara moo najisa jennaan inni xaaruma je. Janaabtaaf dhiqatta malee inni xaarala. Nabiin Rabbii qaanii dhiqate hin jiru taqazzurummaa firraa dhiqe wasakummaa firraa dhiqe malee laa litanajjusihi janiin. Nabiin dhiqachuun litaqazzurihi laa litanajjusihi janiin. Maaliif itti deebi'a? Maa'un lazijun mazijun yakhruju bitadaffuqin wa talazzuzin janiin hin jedhe. ثم Haaya. يخرج إلى الصلاة. Kan ammoo oguunii fi yayyaadatan namarraa bahu maa'un lazijun mazijun yakhruju inda almulaacaba. Akka gorora ijoollee kan namarraa bahu oguu waa yayyaadatan fa dhiiraa dhalaa yoo wal yayyaadatanii tattaphatan fa kaboo san mazyii jedhaniini sun najisa gaa. Sun dhiqachuu waajibi. Ka ammoo utaalchaa fi mimmi'aan bahu kuni inni xaara. Huccuu yoo si tuqe xaara huccuun sun hin najifamtu. Qaama immoo dhiqachuu waajibi. Huccuu bakka inni tuqe sun isa qeensumaan irraa hooxee seeqee inni goggoge humaan qabu jedhe. Amma nabiin rabbi irraa dhiqate kuno haaya. ثم يخرج إلى الصلاة. Eegasii gara salaataa ba'a. في ذلك الثوب. Huccuma san keessa gara salaataa ba'e ilaal huccuu jiituu san. Huccuu amma xaharatanii amma dhiqatanii jiidha suniin salaatuun ni taha jechuma kan nama. Ammoo maniyyii dhiquun sun litaqazzurihi laa litanajjusihi jedhanii. Qadirummaaf dhiqa malee najisummaa fi mitii kun ottichi aanaa uka. Meetiin kunoo maal jedha? وأنا أنظر Odumaan laaluu jette Aishaan. إلى أثر الغسل في Jiidha dhiqaansa sunii. فيه. Fi huccuu keessa akkanumaan an arku salaateeni. متفق عليه. Bukhaarii Muslimii qaba. ولمسلم. Muslimiif ni jira. لقد كنت لقد eh? لقد كنت Dhugaan hin ta'e. أفركه Kaniin oguun ta'e. من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Huccuu rasuulaa irraa kaniin oguun ta'e. فركا. Oguuniin hooqeette Aishaan. فيصلي فيه. Keessuma salaateetti eeganni itti goggoge irraa hoyxeetuma huccuu san keessa nabiin salaata laal kuno. Amma huccuu san keessatti eega nabiin salaatee kan hin dhiqin xahara moo najisa jechuu kan? Xahara. Karreefu ni dhiqe jettu sanoo maalire? لتقذره لا لتنجسه dhiqe. Hayyee waliin didu jemmii goone. وفي لفظ له. لفظي تكتي. لقد كنت Dhugaaniin ta'e. أحكه Kaniin oguun ta'e. يابسا Goggogaa. بظفري Keessa kiyyaan kaniin oguun ta'etti. من ثوبه. Huccuu rasuulaa irraa jetteen. سبحان الله. Akkasi hunnoo. Ari'anii. Eh. Eh? Ina bafaadha oguu oogitee ne amma tursiisan qabdiimi. Oguu tursiisanii nama sakaraan suu geesse najifamte amma bishaan kun gara gayyu gugad dhuydu. Bishaanuma xaharaa tokko hin dhuyne. Jalaa yugu sirraa fincaa yaa hoo bishaan sun xahara moo najise jijjiirame haa. Eh haa dubo rabbiin najisa godhu taate danda'a. Eh haa. Bishaan ta'e reefumaan gad dhuge ammaan bishaan fincaanee maal waa qaba jechuun ni ta'a? Hin ta'u haa. Eh? Akkam walatte isiinis guduraa urgootu amma ajooyte jijjiiramte hin ta'u haa akkasuma. Haaya. بسم الله الرحمن الرحيم. Akkuma fuqahaan jetteen haa Ridwaano. Fuqahaan akka jettu si xuyxuu dhiqadhaa jetti. Hadiisuma kana fa qabatan. Warri jees ni jiraan jee bar huccuun nama faca'uudhaaf hin dhiqatanii. Najisnummaan sii kun najisa hissiyyi ma'nawiyyiidha warri jees jiraan jee. Haaya haa qabadhu maan qabu. Hayyee. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. باب الحث. Baabulatti kaasuuf baaba. على الأكل. على الأكل nyaachuu irratti. من عمل يده. Dalagaa harka ofii irraa nyaachuu irra nama kaasuufi baaba. والتعفف به. والتعفف tiifamuuf baaba به dalagaa harka fiitiin. عن سؤال. عن السؤال ji. عن السؤال. Sadaqaa nama kadhachuu irraa tiifamuufi baaba. وتعرض للعطاء. Maal jette? وتعراض. Toos qaba. وتعرض. والتعرض deela galuurraa. للأعطاء. للعطاء kannaaf deela galuurraa. قال الله تعالى. Ee haa namni waan haa kannaniif deela galuurra. Ee dalaydee tiifin tiifamuurra caala. Rabbiin jee. فإذا قضيت الصلاة. Salaatiin oguu raawwatamte. فانتشروا. في الأرض dachii keessa faca'aa salaata jummaa baana. وابتغوا من فضل الله. Rizqii Rabbii barbaaddadhaa jee. عن أبي عبد الله زبير بن عوام رضي الله عنه قال. Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin jee. لأن يأخذ أحدكم. Tokkoon keessan fudhachuutu. أحبله. Haada isaa fudhachuutu. ثم يأتي الجبل. ثم يأتي الجبل gaara dhufuutu jee. فيأتي. فيأتي dhufuutu. بحمزة. بحزمة jee. بحمزة. بحزمة jee boo. بحزمة. Ba'aa qoraaniitiin dhufuutu. من حطب. Qoraan irraa kataateen dhufuutu. على ظهره. Dugda isaarra dhufuudhaatu. فيبيعها. Isii gurguree. فيكفي الله بها. Isiidhaan Rabbiin qabuutu. وجهه. Fuula isaa qabuutu. خير له. Isaaf irra caala. من أن يسأل الناس. Nama waa kadhachuurra. أعطوه. Kannaniifu. أو منعوه. Takkaa dhoorkanu jaa. رواه البخاري. Bukaariyyuu qaba. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Fokkottu jechuu kannala. Gaara dhayitee qoraan cabsitee gurgurtee ifiin jiraachisuun nama kadhachuu irra caala. قال ni jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuul jee. لأن يحتطب. لأن يحتطب qoraan gurrachuutu. أحدكم. Tokkoon keessan. حزمة. Ba'aa qoraanii. على ظهره. Dugda isaarra fuudhuutu. خير. خير caala. من يسأل أحدا. Nama kadhatuurra. فيعطيه. Kannaniifu. أو يمنعه. Dhoorkanu ja'a. وعنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin. قال. Jee. كان داود. Nabi Daawud ni ta'e. عليه السلام. Nagayaa qabaatu. Nyaatu. لا يأكل إلا من عمل يده. Dalagaa harka isaa malee kan hin nyaanne tahe. رواه البخاري. Bukaariyyuu qaba. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin قال jee. كان زكريا عليه السلام Nabi Zakariyyaan ni ta'e. نجارا. Ogeessa waa tolchu ta'e ja'a. رواه مسلم. Najjaarummaa sun ni jiraata. Muslimii qaba. وعن المقدام بن معد اليكرب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin قال jee. ما أكل أحد Nam tokko waan nyaanne. طعاما Xaaman nyaata waan nyaanne. قط Takkaatuu. خيرا Caalaa kan ta'e. من يأكل من عمل يده. Dalagaa harka ofii nyaachuurra. وإن النبي صلى الله عليه وسلم Nabiyyallaahi Daawudiin. وإن النبي داود عليه السلام Nabi Daawudiin nagaa qabaatu. كان Ta'e. يأكل من عمل يده. Dalagaa harka isaa kan nyaatu ta'e. رواه البخاري. Bukaarii qaba. باب الكرم. Harrachitti. Harraaf. Nu shaakaluu eegalanii jirani. Haa. Tajiriinni. Gurraacha oofa. Haa oofa. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. عن ابن عباس رضي الله عنهما. Abdallah ilma Abbaas irraa odeeffame Rabbi irraa jaalatu. سأله رجل. Gurbaan tokko isa gaafate. Namattuu irraa gaafate. وقال ni jee. نهاني. Nahaanii na dhoorke jeeni. ناس عنه. Naasun jechuun ummata tokkoon na dhoorke anaa isiirraa na dhoorkan jee. فأمره به. فأمره به tamattu'atti ajaje. قال الرجل. قال الرجل قال رجل قال الرجل. قال الرجل. Gurbaan jee duuba. فرأيت في المنام. Manaama keessan niin arke. كأن رجلا يقول لي. Akka waan gurbaan tokko naan jeetti. حج مبرور. Hajjun mabruur hajjiin tee qulqulluudha. متقبلة وعمرة متقبلة. Umraan teelleen qeebalamtuudha naan jee manaamatti jee. فأخبرت ابن عباس. Ilma Abbaasiif niin odeeyse. فقال سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Sunnaa nabiiti karaa nabiiti naan jee. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه حج مع النبي صلى الله عليه وسلم. Nabii wajji hajjii godhe. يوم ساق البدن. Guyyaa wareega ooffatu. وقد أهلوا. Waqad ahalluu haala hiikkatanii ahalluudha. Haala hidhatanii jee. بالحج. Hajjii qofa. فقال لهم. Isaaniin ni jee. أحلوا من إحرامكم. Ahilluu hiikkadhaa hidhannaa teessan irraa hiikkadhaa jee. بطواف البيت. Beeyti xawaafuudhaan. وبين الصفا والمروة. Safaa marwa hedduu naannaa'uudhaan. وقصروا. Mataa keessan gabaabsa. ثم أقيموا حلالا. Hiikkatoo haala taataniin ta'aa jee. حتى إذا كان يوم التروية. Guyyaan saddeeta isaa gugehe. فأهلوا بالحج. Hajjii qofa hidhadha. واجعلوا التي قدمتم بها. Ta isii dhuftaniin tana godha. متعة. Umraa mutaatan jechuun tamattu'a godhaa jeen umraa hajjii dura dursan godha. فقالوا. Ja'an duuba. كيف نجعلها متعة؟ Akkamitti muta'aa umra jijjiirra jaaniini. وقد سمينا الحج. Hajjii jennee maqaa dhoyne gudura hidhannu kami jijjiirra gaa jaaniin. فقال. Nabiin ni jee. افعلوا ما Aboo waan أمرتكم. isiniin jee godha. فلولا Suqtul أني hadiyaa سقت odoo الهدي wareega waffachuu baadhee jee. لفعلت. Niin dalaga tiyyaafu. مثل الذي أمرتكم. Fakkii waan itti isin ajaje kana numaan dalaga jee. ولكن لا يحل مني. Ammoo halaal naan tahu. حرام. Wanni haraam. حتى يبلغ الهدي. Hamma wareegni ga'utti jeeni. محله. Bakka isaa amma ga'utti jee. ففعلوا. Fafaaluu dalagan duuba jee. عن عمران رضي الله عنه قال. Jee. تمتعنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Zamana rasuul tamattu'a goone. فنزل القرآن. Quraanni ni bu'e. قال رجل. Gurbaan tokko ni jaa duuba. برأيه ما شاء. Mala isaatiin waan fedhe ja'a. Qaala rajuluni kana Umar baana. Kan nabii rabbi zamana nabiitu tamattu'a goone Umar mala isaatiin nu dhoorkaa hin dhiifnu jeemma. Ijtihaaduma isaati Umar maaliif dhoorke Umar tamattu'a? Safara tokko keessatti hajjii naa godhamtuu je. Yoo niifi safara tokko keessatti hajjii umraan dhumte beeytiitu qullatti hafaa je. Safara tokko keessatti namni hajjii haa dalagu je. Galeemma safara biraatiif safara biraa umraaf haa deebi'uu je. Akka beeytiin oguta kana naman dhabne jechuufi Umar akkas jee yaade. Malee numa taha jechuudha. Amma akka Umar yaadirra akka nabii yaadee turre caala. Amma kanumaa hajjii fi umraan amma zamana waggu takka naman dhabtu haa umraan beeytiin. Waggu takka sa'aa 24 naman dhabtu laa. Sun rabbumaa godheefi. Akki Umar yaadees tahe akka beeytiin qullaan ta'e hin sun ka. Rabbiinuu godhe. Tamattuu adiduun malattuu ka. Tamattu'a dhiisuun malattu eeka safara tokko keessatti hajjii umraas godhaniituma achi booda umraan nama harkachuma jirti. Haaya. عن عمر عن ابن Isinii عمر galteemi? Yaada umariis beeytaniimi? Saniifuu yaada umariis hin dhorkan. Haaya amma rabbiin nurraa guute jennaan ka akka umar yaade sun. Haaya. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin دخل مكة makka seene من كداء kadaa karaa kadaa jaamuuni seene ثنية العليا harra gubbaatiini seene التي بالبطحاء bakka xirrachaatti kan taate وخرج من ثنية السفلى harra jalaatiin irraa bahe عن عائشة رضي الله عنها قالت silaa cidhaabdee gaariidha. سبحان الله الله سبحانه وتعالى أعلم. مات. Irra deebi'e. Maatti usan dubeessa. Izo. Silkiin qaabtu ganama.